Egaa akkuma gartan, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, Daraartuu dhukkubu jira. Kun akka jirtu laaltanii gartanii arra wayyaadhaa hogaa. Jaarsitti nan bifnee, jaarsi biyya tanaa isa doktortittiin duroo silaa dhiiroo moolla damoo nama keenyaa waan geessu. Dhiiroo afaan kana ni beeyti, yoo nuti akka waan oltu kan goote. Daraartuu, kam jirta amma? Nyaata ofirra jirtaa? Obboleessatti sunnaa. Isatti sunnaa. Sirraa hiika. Haakama sin geessaa. Daraartu. Wayyaa Rabbii, akkam ta'an. Haakama sin geessaa. Haakama. Okay. Haakama si geessaa hin jee bara. Baaltoo si fiduu ni fatta. Ha? Bara si inta. Haakama si geessaa hin jee bara. Dara. Daraartu. Haakama si geessaa ka'e. Laa, na dhukkubu jira. Ee bara laas haasoo kan Kaya haakama si geessaa. Maaloo kaya. Allahu Akbar. Daraartu. Daraartu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirru jirtu, harka fuunee warreen kiristaanaatis. Egaa asitti argamtan jechuun keessan oolamu, mustashfaa keessa jirra. Mustashfaa yookaan mana hakimaa Daraartuu bira jirra. Daraartuu kuma jaarsii tumee obboleessaa wajjin bira dhufee, obboleessaa durriidha. Meerraa si godhuba. Egaa du'aayii godhaa kan isin jaa nan dhufnee mana viidiyoo kiyyarratti agartanii turtanii. Mee oksijiinii atiisiif akkam itti silaatuma. Oksijina boodaan deebi'ee si kaa'ee jette galgala kana. Ejijaa Amma reeftura namaaf ta'e. akkam jirtan, silaa wayyaadha. Maal wayyu itti jala agartu maal wayyu itti wayya qabdi. Gurbaan hokkam jira, silaa laaltee? Gurbaa hireera gurbaa ammaa kan cufee biraa deemee. Gurbaan maa nutti tumina. Gurbaan ni ajjeesa ablee gubbaarra qabu. Dhaab. Waan kana irraa dhiisa. Ni fayyite artu. Barutti deebitii bar. Jaarsiiti. Akka fedhe deebisuus. Isin deebitaa Kana ilaa baatu. Nama akkana si godhetti illee deebitaa. Ay ay Akka isumaa isin fayyitee deebitee nanna qofa yoo dutees. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya, dhiirti zamana kana garagaltee taajuu shurrubbee nama jeefnaan dhalaa jeesuma seenan. Jarri. Kanaafuu obboleessa mataan dhukkubee ta'a. Ani gaa yeroo jalqabaatti viidiyoo isaan kanaa hojii waraabe, mucayyoon jiruun qabdu akkuma gartan darar. Akkana. Harka irraa harka nama dhageessu. Dhukkubu jira, madaa isaa kan qabate harkaan qabatin kaa. Duuba akkamiin ilaala namni? Laa, ijumaa laala. Miira keessan galan qaba. Ijumaan laala kaa. Hot. Amma isin. Action. Ulaa danda'e. Eenyu? Seeni, seeni, eenyu? Akkam nagayaa? Fayyaadha. Taa. Abu kataan qaba sama dhaafmaa kun. Gachis gachis na bira. Ciis na gach. Daraartuun amma jaarsii isin achi nu balaaleffachuu deessi irraa achi guddifa. Ogattaa eegan. Daraartuun nu mul'atu dugda bal'aa kana dura dhaabdee waa kana dhiisaa. Ati qilleensa malee kaa bakka isaa dachaa isaa. Mee dhaabba. Qabban qabban taasisantuuf manni kun ni oowwa. Sanutti arabaa Saan oowwa. Ansi jecha na jira. Sitti arabaa miti kaasuma namarraa achi Ansi Nama dhabu. Sinaatti Ansi jechaan as jira. Akkanaa jirtu. Iraazii. Itoophiyaa fayyisu laaluuf hin dhufan. Rabbiin fayyisaa keessa. Taa'e bakki manaaf maati mana keenya hin taane taa'e kaa baranis bar irmaachi jiisii jee. Maa sakraantisa? Isa karaan kaa bakkitu manaaf maati iraachi jiisii jee. Eessatti dhaqatu? Guyyaa arginu. Jechi sana na'uu jirti qaamaa koo qabdu. Awwa, mucayoo kuman qabdu. Doktora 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 guddaa. Irraa baasii na Taakutu sina. Meedaa. Ol qabu haa viidiyoo akkasuma waan ta'e. Mul'isi gaa kana qoddaa kana. Bere. Oh. Haa. Action jaba. Dhugi kaama. Ibsa kamicoo maaliif dararta? Gaa ciibsi ciisi ciisi daraartu. Ciisi. Doktora midhaanii siin jette dachaa asuma. Doktorittiin eessa kutte tunoo moollataan si haroonni tun. Kunoo tanaa isin nama keenyaa hungeessu. Wanni beekaa afaan sooraan ta'e. Afaan Oromoo beekuun oltoomni akkana godheef. Na labsiin kun yoo haroo beekte beekte moolalli ganda kana guutuudha. Doktora uskumoo duraatti na kilaasha. Ati giri. Eegaa. Siree. Hojii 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 hojii. Hojii kanaati. Nyaata fudhu. Eh? Dhoytu fira kenna iti. Dhoytu fira kenna iti onkoos. Haa guse owwaa jira qabbanseetu jette. Doktorri digoo dhaabde harkaan nattaa ibsamuu beektu. Arabni nama magaalaa akka keenyaa ni qabaase. Waan beekon. Teenya fakkaatu. Boolla taasisa hoo haati teenya ta'an ooltu. Eegaa kabajamtoota hordoftoota keenya toloo qaama hakamaa keessa jirra. Akkuma gartanii. Akkuma gartan laalaa mana hakamaa keessa jirra. Dawaa dila tanatti godhu jirra. Jiyyoon jiruun qabdu. Amma jaarsa kana olitti deebita. Eh? Dachaas bakka Muka aanee isuu teessa immoo. Dachaas bakka jaarsaa irra deebiteen gaafatiniiti. Irra deebitee gaafatanii. Dhalaadha haara. Haanuma hoyyoo itti xiqqaa akkuma isii du'aatti kan gartee akkuma itti fayyitu akkuma itti sii baatu. Kana maluu dhee malee bakka jaarsaa kana irra deebiteen gaafatin. Waan addaa argamu beeku manni waan kan naan jedhu. Bakka hunda asmaraa maru bakka si dhukkubde hunda itti garsiisi. Biraartu. Isaan gurra. Bakka si dhukkubde hunda harkaan garsiisi harkaan. Harkaan garsiisi. Haala deemtu kana maru. Bakka si dhees bakka si dhiitees yoo waan si dhee wanni si dhee hin jiraate. Wayyoo itti fakkaatti jedhama. Moo hojii akkana kanaa jiraan hafuura kee baas hafuura kee baas jala gubbatti jee baas bakki si dhukkubdu bakki si roobte yoo jiraate itti naa bu'u. Oo qifana gaama. Haa bichoo ofirraa galchinu. Maal gochuu dhaabbatu haa doktora. Mudiirri doktoraa booda dhufu jaanitti amma kun warra masiiwaa kun du'aatti kun. Naa giddinaan si godhee ni deebista. Tun galgalaan si godhatte? Asii hawwaan. Baalan. Wallaa deema. Meeqa asii dhumu qoddaan. Lakki muqaddaa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya daraartuu akkana waraabaa jirra. Deem qabi cinaa deem. Kaame hidhi naa qabaatti ittiin himee gabbaana. Ifannee jirra. Haa kottaa baa. Meeqa makiinaa nu qaba? Kottaa kottaa isin isin nu godha. Egaa mana hakimaa jirra daraartuudha as finne akkuma gartan kaalaas. Egaa daraartuu mana hakimaatii deemuu ni jirra. Banadhaa olaa seenaa ol. Dhaabba mana isaanii yaa'u jirra gaa kun olaal muqaddii harka fuunee fi wayyoon ta'e jaarsi gaa akka malee godhee zamana kana jaarsaan nama jeesa. Deem. Laala manni isaan galanii hallayyaa hallayyaa tana keessa mucoo cafaqe laala. Mana kamarraa oguu yaanuun gada gadoo boolla keessa gayyaa jiru boolla tana keessa mucoo. Qalbiin dirree nama areera nama fayyaa hin qabne kan jirti jedhisa. Guyyaa raaboo jiraam. Akkasii. Ati maraattee jirta. Maali maraate? Tasgabbaa'e. Ma wallahi billahi takka maraanne. Obboleettiin tee taarraan tana kanatti mukalaachiistee mucaa sanii tumee amma keessa na hidhe san boroo feete jaarsisii deemi. Ani isiin fayyitee gaafa jaarsa deemtee waan fedhe jedhe nan qoramu godhan. Nan qoramu godhan. Mee amma ifa akkuma dhufte dhaabina isaa marraasa. Hafuura hawaasa. Wayyoo ita qabu. Amma jaarsa kee kana akkam godhu wayi. Bishaan soba. Dhagaye itti deebi'uu ta'e isaan jaarsi akkanas godhe kana. Wajji dhaloota irra jaan wajji gangaloota wayyaa itti jandalaan. Techaa saa waan kana obboleettii irratti hin himin sibiin waan dhageeffadhu. Hojii Itti deebite jette. Itti deebite. Waan hin jiru feeta hokkam isaati. An jiru feeta. Maal sa'a kana. Jarri walitti Baataa deemtu techaa haasoo kana araaree sun. Rabbi haa fayyisu lafa. Rabbi haa fayyisu sii malee. Natti hin iyyina. Hojii dhaloota irra jiru garuu wayyaa maali sa'a kana dirreen dirree baddachaa miti biyya kiyya dirree nama fayyaa hin qabneeti maal naaju gooti waan kana akkanaas geetee fiddee galatoomi maal baasuwee akkanatti malee hin ta'u nan diddiin kaa Ifama yee. maal jirta dirree feeta rabbi haa fayyisu sii du'aa godheef Rabbi isaa fayyisu biree. Namni dhaabbattee galatoomi arruma anaa boruma sii jechuun rakkoo hin qabu kun wanni ati natti haasawaan biraa rabbi isaa fayyisu jiini. Ati waan kee kana hin jirne jirtaa. Maali irra dhaabbattee? Maaltu si jira? Dhukkuba si na dhaabbata haa. Maaltu si dhaabbata haa kennu? Rabbi haa fayyisu biree. Amiin.